an uumama kiyyaan waggaa 16 irraa kaasee kan itti guddadhe kan hin beekus qalbii yookiin saayikooloojii waraanaan hin guddadhe. Waraana Dargii sargee hin beekama Itoophiyaa kan Haile Sillaasee hin beekama. Waraanni lachuutu kan uumame kan Dargii ispeeshaali kan sirriitti qaqqabee sarge waraana Dargii waraanni sun hegemonii biyyummaatiin waraana Itoophiyaa jedhee ijaarame. Waraanni Dargii Oromoo waan godhe hin qabu. Bu'aan inni fide hin qabu. Garuu sadarkaa biyyaatti waraana biyyaa jedhamee ijaarame. Yoo ajjeesu Oromoo sin ajjeesa, saba biraan sin ajjeesa, waan biraa irratti hin ijaarame. Waraana sadarkaa biyyaatti ijaarame sana sadarkaa biyyaatti kuffisuun balleessuun sirnuma. Waraanni wayyaanee adda kan isa godhu waraana biyyoolessaa irratti hin ijaaramne. Waraana biyyaa miti. Waraana garee tokkoo, waraana paartii tokkoo, waraana dhimma hegemonii TPLF hojiirra oolchu duwwaadha. Kanaaf waraana sabarratti ijaarame waraana biyyaati jedhamee fudhatama. Waraana sabarratti ijaarame immoo kuffisuun kan danda'amu sadarkaa biyyaatti ijaaramu duwwaan otoo hin ta'in ati akka sabaatti ijaaramte yoo saba cimaa taate kaayyoon TPLF kan ka'umsa inni godhate uummata isaa naannoo isaa misoomsuu haangessuu qabeenya biyya sanaa dhuunfachuu. Kana as kan jiran waa'een filannoo waa'een dimokiraasii waa'een federaalaa waa'een maalii kan jedhamu amma sanaaf ta'u duwwaatti. Isa kana sirriitti hoowwanne waraanni Dargii fi kan wayyaanee garagara. Kanaatiin maaltu nu barbaachisaa kan jedhuuf yoo dhugaatti waraana Oromoo waraana isaaf dhaabbatu yoo qabaanne duwwaadha. Waraana Oromoo ijaaruu dandeenyaa ijaaruun hin danda'amu. Humnatti qabnaa humnatti qabna. Eessatti ijaarraan bakkatti qabna. Akkamitti ijaarraan garuu hojii manaa keenya hundaa ta'ee jira. Akkamitti ijaarra kan jedhu ana bira, Badhaasaa bira, Tolasaa bira, Abdallaa bira jira. Waraana bilisummaa dhugaa dachee Oromiyaa irra jiru. Waraana bilisummaa dachee Oromiyaa irraa madde waraana bilisummaa uummata Oromoo keessaa madde waraana bilisummaa qalbii dhaloota ammaa kana hubachuu danda'u. Waraana bilisummaa sochii ammaa keessaa madde gadi dhaabuu akka nu barbaachisu hojii manaa keenya ta'e. Kun hojii manaa keenyaati. Amma wanti wal sobamu hin jiru haqa walitti himu. Kana gochuu dandeenya hin dandeenye. Maa akkamitti haqa walitti himne? Wanti jiramu wanti jedhamu yoo gochuu dandeenya. Yoo wal dhaggeeffanne yoo gurra walii kennine kana gochuu dandeenya. Yoo tokko tokko tuffata ta'e yoo karaa koon ta'in karaa biraan hin ta'u kan jedhu ta'e. Yoo bakka hiriyaan kiyya hin argamnetti waan tolaas yoo ta'e waan tolaa miti kan jennu taate. Waraana bilisummaa Oromoo jechuun akka hubannu akkan ofitti himuun nurra jiraatus kan musliimis kiristaannis dhaabni eksis dhaabni waayis jaarmiyaa jechuu kiyya deeggaruu danda'u. Deeggaruu danda'u otoo ta'in dirqama isaas akka irra jiru beekee gochuu akka qabu ijaarrachuu danda'u. Kan garee yoo goone hin dandeenye. Dhimma siyaasa wajjin siyaasa garee yoo goone isa homaa gochuu hin dandeenye. Inni kan dhimma warra siyaasaati. Waraana garuu gadi dhaabuu nurra jiraata. Kan beekaan keenya kan qabsoo kan miseensa dhaabaas ta'e kan miseensa dhaabaas hin ta'in qeesis sheekis kan deeggaruu danda'u kan gahee isaa keessatti taphachuu danda'u. Maaliif bilisummaaf dhaabbate waan ta'e. Yoo garee ta'e yoo kan garee goone ta'e gareetu kan ebeluutu jedhamu qubatitti qabama. Tokko kan lammata yoo waraana bilisummaa Oromoo ololaan ala goone propaagandaadhaan irratti oofachuu irratti tolfachuu ittiin daldaaluu dhaabne duwwa waraana Oromoo gadi dhaabuu dandeenya. Yoo ittiin dallaalla ta'e waraana Oromoo gadi hin dhaabnu wal soomna. So kana gochuutu nurra jiraata. Namatti dhaamaan jiru narra jiraata jennee ofittis hiriyaa keenyattis namattis himuun nurra jiraata. Tokko kana
sadaffaarratti kan hin jechuu barbaadu Oromoon bifa kamiinuu tokkummaan dhabne dhabees hin beeku. Amma immoo dhaloonni haaraa tokkummaan Oromoo maal akka ta'e dubbiin propagandaan otoo hin ta'in dhiigaan nutti agarsiisa. Tokkummaan kan dhabamte jaarmiyaa Oromoo kan ofitti nurra jiraata. Jaarmiyaan Oromoo dhaabbatamee of ilaaluun yoo nurra jiraata. Jaarmiyaan Oromoo kan Oromooti. Jaarmiyaan Oromoo abbummaan isaa Oromoofi. Oromoon ilma isaa yoo abboommatuu danda'e. Oromoon jaarmiyaa isaa abboommatuu yoo danda'e. Qaama rakkoo ta'uu dhiisee ati kan kiyya ilma kiyya yoo qeequu danda'e akkas jedhe qeeqni diiguuf otoo hin ta'in jabeessuuf qeeqni walirraa fageessuuf otoo hin ta'in walitti fiduuf kana beekaan keenya yoo godhe kana civic society keenya yoo gochuu danda'e kana dargaggoon keenya gochuu yoo danda'an dubartoonni abbootiin keenya yoo gochuu danda'an dhaabbadhoo waliin jechuu dandeenya jaalachuu dandeenya waan jaalannu sana garuu jabeeffachuuf yoo qeequu dandeenya wal jajuu miti asitti akka walitti himne yoo taane tokkummaan ala kanatti ittiin wal jeeqan kun dhaabbachuu danda'a dhufuu danda'a inni dhugaasu isa kana gochuun dirqama keenya kana gochuuf miidiyaa abbaa hunda keenyaaf ta'uu qabna isatti dhimma ba'uu kana gochuuf beektota sila Jawaar maqaa kumaatamaan kaasuu dandeenya jedhan qabna isa gochuu yoo dandeenya kana gochuuf yoo isa kaleessaa yookiin isa iftaan hojjennu dhiifnee isa har'aa hojjechuu dandeenya. Isa har'aa hojjenna isa boruu hojjenna isa iftaan qaqqabna inni kaleessaa silaa darbe seenaaf hin dhiibna isa har'aa hojjechuu dandeenya tokkummaa jaarmiyaa kanaa fiduu dandeenya wal dhaga'uu dandeenya walii abboomamuus dandeenya haqa walitti himuu dandeenya. Kanaaf jaarmiyaan keenya yoo tokkoome duwwaa diinni bicuun miliyoona 5 miliyoona 45 bitaa jiraa jennee yoo barre hojii dippiloomaasii farajjiitti himne waan ajaa'ibaati maal taatanii siin jedhani maal taane jenna nurraa qabaa isaan kana ennaa ofirraa qabaa nuun jedhu isaan eega sin ofirraa hin qabne maal sinii goonaa jedhu isa kana gochuuf murachuu haqa ofitti himuun wal sobuu dhiisuu daba shira propaagandaa dhiisuudhaan haqa qabsoon keenya mooraan keenya qabdu walitti himuun nurra jiraata isa kana gochuudhaan bilisummaan keenya gabaabbatti yeroon qabnu hedha Jawaar dhugaadha yeroon hin jirtu itti baay'ee sochii ammaa kun maaliidha kan jedhu namni jirus anis namni biraas kana jedhee amma natti himuu hin danda'u itti baay'ee qabsoon sochiin amma godhamu maaliif itti baay'ee isaa wanta gaarii ta'uu danda'a hinjifannoon xumuramuu danda'a itti baay'ee isaa balaas ta'uu danda'a. Sochiin amma kanaaf yeroon hin jiru kan jedhamuuf itti baay'ee isaa gaarii akka ta'uuf wanta amma keessa jiru kun wanti mul'attu kun amma diina miti akkuma inni jedhe hojiin manaa keenya nutuu maal hojjechaa jirra diinni bar kan inni aangoorra jiruuf keessum keenyatti waan uumuuf isa kana gochuu isa kana yoo keessa keenyatti tasgabbii uumuu dandeenye waa'ee wayyaanee hin jiru humna 3 qabna. Humna 3 sana ofirratti beekuu ofitti himuu dandeenye wayyaanee meeshaa qabannee dhiifnee taankii binnee dhiifnee kilaashii binnee dhiifnee hin dhumaaf humna 3 sana garuu qindeessinee ofirratti beekuu qabna tokko baay'ina keenya biyya sana keessatti baay'ina nuti qabnu sabni kamuu hin qabu kana humna ta'uusaa ofirratti beeknaa hin beeknu beeknaa yookiin ittiin hojjannu biyya sana jiraachisuuf kan akka Oromoo murteessaan hin jiru lammata dinagdee keenya parsentii 70 biyya sana kan jiraachisu Oromiyaadha kanan ofirratti beekna humna kana sadaffaa taa'umsa lokeeshinii lafa keenyaa sabni kamuu hin qabu sadan kana ofirratti beeknee isa kanaatiif akkamitti gara qabsoo bilisummaatti haa jijjiirru tarsiimoo isaaf barbaachisu akkamitti haa goonu kan jedhu waliyyoo teenyee dubbanne waliyyoo taa'ee beekaan keenya kanan nu baasa jedhe sanaan masakamuun baay'ee gara bilisummaatti nu geessaa kanaatiif